Akka booltan daawwattoota keenyaa qophiin qareeyyii yeroo hundumaa dilbata waaree booda televizyiinii faanaarraa isin bira ga'u jalqabeeti kan jiru. Qophii keenya har'aatiin akka adaamii hoggansa Afrikaatti argamne kunis sababaati. Eeyyeen egaa yaa'in gamtaa Afrikaa 36 gaa tibba kana ta'amaati kan inni jiru. Haa ta'uuti egaa gareen biyyoota 51 irratti hirmaataa akka jiranidha kan odeeffannee jirru. Kana malees ammoo jiilli itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqa Mokonnon dabalatee egaa irratti hirmaataati kan inni isaan jiranii. Nutis immoo akka adaamii hoggansa Afrikaa kana keessatti maaltu jira laataa kan jedhus immoo isin daawwachiisuuf jenna qophii qareeyyii keenya dilbata bashannana har'aatiin. Keessumattuu akka adaamiin hoggansa Afrikaa waa hedduu of keessaa qaba jechuudha. Hoggantoota hedduutu asitti leenji'aa bara 2013 eebbifame bara 2014 hojii kan calqabe jechuudha. Erga sanii maal hojjechaa jira? Kutaaleen isaa yookiin leenjiiwwan as keessatti kennaman maal fa'a? Waa hedduu as keessatti daawwanna. Eeyyeen egaa yoo daawwattoonni keenya egaa hanga dhumaatti nu waliin taatan egaa wantoota as keessa jiran egaa amma bara 2014 irraa ergalee egaa hirphoo leenjiiwwan adda addaa kennaati kan inni jiru. Leenjii gabaabaanis ta'u leenjii yeroo dheeraadhaan wal qabate egaa odeeffannooma tokko tokko nutti himamaa jiru irraa kan ka'e mee akkaataa kamiin ilaata? Sanas kan isin biraan geenyu ta'aati. Hirphoo Shiboof Lalisee Tasfaayee egaa qareeyyii keenya har'aati. Dallaa bareedaadha. Baay'ee namatti tola. Magariisa waa hedduu kan guuttateedha. Keessi isaa immoo maal fakkaata kan jedhu kallattimaan gara keessaatti malee keessummaas qabna. Hanga sa'aatii tokkootti daawwattoota keenya wajjin turra. Sirboota Afrikaa garaagaraas kan biyya keessaas dabalatee jechuudha. Sirboota Afrikaas isin affeeraati. Turtii keenya qareeyyii har'aatiin waan ija keenyaan arginuuf taajjabnu isin biraan ga'uuf jenna anii fi hirphooni jechuudha. Nu waliin turaa nu daawwadhaa isiniin jenna. Turtii gaarii. Keessummaa jira. Naga jirtu akka fayyaadha. Baga nagaan eegale. Keessummoonni jalqabaa asitti simatamu akkaadaamiin hoggansaa yooma gamtaa Afrikaa alatti baay'ee bareedaadha. Keessi isaallee bareedaadha. Baay'ee miidhagaadha. Kanaaf keessummoonni gaa dhufan iddoon haragalfii yookaan asitti keessummoota keenya kan itti simannu jechuudha. Jalqaba gaafama dhufan iddoo kanatti dhaqanii simataman jechuudha. Mee teenye haasofna. Nutis jalqaba asitti simatamne jechuudha. Mee akkaadaamiin hayyoota gaa. Akkaadaamiin hayyooma gamtaa Afrikaa maalidhaa? Achumarraa waan waliigalaa meenuu kaasaatiin akkaadaamiin hayyooma gamtaa Afrikaa kun maal erga eebbifame bara 2013 ta'uu quba qabna? Maal fa'a hojjetaa? Waan waliigala isaa meenuu kaasaa? Akkuma beekamu akkaadaamiin hoggansa hayyooma Afrikaadhaa erga bifa haaraan hundeeffamee booda ergama gurguddoo sadiitu akkaadaamicha kanaaf kenname. Buruma ergama kanneefiitiin kan socho'aa jiru. Inni duraa leenjii hoggansa olaanaati. Hoggansa hojjennu hoggansa siyaasaa, hoggansa siviilii, hoggansa dippiloomaatotaa, hoggansa miliitarii akkuma waliigalatti qaama hoggansa hunda kana hammatee isaan kanaa fi kan ergamni tokko kan kennamee fi bu'uuruma kanaan waggoottan lamaan dabarsine keessatti qaama hoggansa adda addaa biyya keenya keessa jiraniif hoggansa olaanoo naannootiif hoggansa olaanoo sadarkaa federaalaa jiraniif dippiloomaatota biyya keenya keessarraa biyyoota adda addaatti ramadamanii jiraniif leenjiin waggoota lameen darban kana keessatti namoota 6,000 ol ta'aniif asitti kan kenname. Inni biraa ergamni akkaadaamicha kanaaf kenname qorannoo galtee tarsiimoo fi imaamataa kan ta'anidha. Kanaa wajjinis walqabatee qorannoon adda addaa gaggeeffamaa jira. Ammayyuu marii gamtaa Afrikaanotaa cinatti tokkummaa Afrikaanotaa cimsuu wajjin walqabatee ergamni hoggansi amma biyyoota Afrikaa hogganaa jiru kun akkamitti cimee deemuudhaa qaba? Rakkoonis mudachaa jiru maali? Kan jedhu wajjin walqabatee barreeffamni marii tokko qophaa'ee guyyaa har'aan tanaa marii gamtaa Afrikaanotaa cinatti paan Afrikaanizim irratti yookaanis dandeettii hoggansa Afrikaa jiru akkamitti ergama amma jijjiirama addunyaa jijjiiramaa jiru kana wajjin walqabatee
مالك تود أكبا كم تشتري مود أكبا كان جوجين مارين كان جيف ماجرو توساتي أكبا بكم ياو تكم أفريقيا نو توجي والقبته جهم بيجي كيني تبى شاي ترتة إم بكم أجل كبر رأي قلي بكم دبا يكيس ما وقعد أنا توبي أتلا كان جيف ماجرو تي أكستين جيف مني في التحدي جودة توري كربودا تودي بنيلا لي سنة كيس درب مو قعد أنا مو بيجي كيني لي بكم تكرر توفي جمتنا أفريقيا ستيجي جيف موسا ترى جودة نو فميت كيني جر بيجي كيني ياو جبت أفريقيا نو تاج أم سكست جاي دروم ما راتي كم باجرتو بركان مو بفا ادتين مارين فوراميدا اكغيفوم او سوتشي اكاديمين كينيا في قاموني ادادا وجولين توداني سكان كاني غيفما جرو كونيس قراكان بيون افريكا يودفن ددايستي هوغنسا كينيا كسانيتس دبلني اكاميتي افريكان چيمتيج جيرما اما دنيا جرو كن كيسيت مو تيبو دارن ديسي كجو كن رتي مارين كان غيفمو كان مولي سولكبتي مري جيرما كلينسا قولچو جنس ولكبتي وجينغودان بي كينيا اكوجي تماجرو بكما كان مانيس بيوني افريكا سيرن فورمي كن جنارت تومرو فورمي كناتين سكنتام بيكلتو دابودا كان گگي فمو توساتي اني برا كان اكاديمي شاف كنمي غورسا اددا كنودا كان وجينس ولكبتي غورسا اددا كن ماجرا هاغا ماتيس بيو تولا مراساف فني كورسا دادا فرچا كنجرن توساتي تو اكاديمي كون يوندا بي كينيا وكينو غنتو تبي كينيا كوبزونتان بيوتا افريكا وند دبلتا هانغا ما هو بيوتا افريكا كان ميمبر رادو فاني تيلين ديست كورسا كوبزونتا يوجا غا كومو بيكمو اكاديمي تشكون كان دابته هوجماتانيس غوتشانيس لينجي دانيس اددرومان اسا اك افريكانو تاف تجاجلوفي تناف بيوتا افريكا هوند بيرغو دافمو بيوت اولاراي كنجل كمودا كم سوتشا غاماجرون بيوني دفني داوتن بيوني اولاك بجرنتي بيوت بي السودان را لينجين اسيت دفني مارين كنمي فيجرا بيوت لم موسدي فيمو دفني داوتني سغنتان ولي غلطي طورما كنجرو توساتي اني ما سرب كمودا كنكم اكاديميتي كون هوغنسا افريكاتيف لينجي كنو قفوسونتين قامد دنديتي قب كنو في لي غلتيتو يوجرات وفنيتي كنسرتي كان كنني كناوجيس ولقبتي بروفيسوروني اددادا كان افريكا رادفني سغنتا ميتكوبيسروتيس كنير ماشا جيرن توسات كما لالتن قال ملي انجي كون نمر ابجا كان يرو توكوتي قبچو ادندو تناف مري اددا سرركا بيوني ست گگي سوداف ميجاودا يو افان ادداتيس تكنولوجي كان دي گربي ايين تقول ما قال تكنولوجي دان كان دي گربي سورو سگلي ادداتيس سگنتان ادداتيس گگي سوداف كان امدور كان گگي سنس كان مكي ستي كان اما كناس ولا گودا كان لينجي كان كي ستي كان گگي سو كاناف نمد ابجا سيتو كوت قبچو دنداي چودا بكي ولتجي كون گلمون نكا كانا ميقات جرو فگه اسا گودا دا كون ام كان جلا جرو كوني گلما لما كان قبنو گلمي كون گلما گودا دا نمد ابجا كان او كستامتو گلمي برامو كان نمد ابا امچو دا دنداو جرا گلمو تمي قولو ما گل لما مو اما مالي اكوما انشني كاس اكاديميچ كون ايجار سرجرا بلينيسا كره هكتار شنتماتي فاسيليتين كون فاسيليتي جلقبات تناب كان سغنتا داداتين ببلي سوداف وندي اديم سرجرو كبجروتي كان امتي فركا قم نغرو كيس سغرو كون گلم گودال اكوما لالتن تكنولوجي لين ادادا اما ياواتان كاني مري ملكي سودا برباچسن اسكي ستي كان غوتامي جرا وانتيف تناف يا ولين تيني هانادو كونكوني بروتوكولي مافي وانتوتا كامو داو مارا داكو ايين غا ماليف سغنتا داداتي كاني اسيتي كغيفمو تناف بروتوكولشي
ያው ሰረሳ ጉተቲ ካናንዱማ ካባይ ሰሳ ተርገም ማንካቦ እስማ ፈየደማ ጅረኑለ ባይሚ ደጋዳ ሜገል መፍራቲ ሞዴም ነይርፖ ዋንጅሩ ደገልሞ ተብራሳ ይላልችስም ባይሚ ደጋዳ አካዳሚን ሆገን ሳይውም አፍሪካ አካዳሚ ባይ የበረዳ ደዋ ሄጆ አርጋ ጅራ ሜገል መብራለ ንዳወችስቱ አተው ያው ገሞ ከነከሰት ኩታሊን ተጃጅል አዳዳቲ ገርጋር እንጅረኒ ከናመላለኩን ገርማ ጉዳዳ ከነመድ በጆፍ ከስተመቱ ገልሞ ትብራቲ ፊ ኩታሊ አዳዳቲስ ወንጀረኒፍ ሳኒስ ወልማንታኒ አዳቁን ቶል ዳውቱ ትንገኝስ ሞኖ ሊንትራስን እንጀና ገልመ ብራታ ሞዴብ ነው ለገራይቹ ተን ወገን ሲጩን ባሁንደ ተናፍ ወገን ሲዶ ከነዱፌ ጂጂራማ ኮንዲስ በራዲ ነገር ፈለዱረት አካ አፍሪካ ጸከብ እየከኘት ያንዱረት ለጂን ጉዳን ከነቲ ከነማጅሩ ገረ ፈለዱ ደምራሲስ ከነቲ ከነው ሲተውሳጅ ስላላ ለላ አሁን ሳቲስ ወንን ሳዳ ሜ ታቲ ሃላሉሙ እሺ ከስመቱ ገልሞ ተበበሬዶ አርካ ይራስን ለታ እሺ አካዳሚን ሃዩማ አፍሪካ ኩዋይ ዱምቤ ከማ ቡራሌ ሚሶማሌ ዝጉባት ዋን አርገነ ጅራሜ ዋን ወዲ ገለ ሳጀል ከበረት ካሳ ገልመ ኩንስ ገልመ ይሮክ ከምትፈየረምጠ ኢጋ ኩኒ ገልመ ለመፋዳ ዮ ለንጂን ገረናማ ዲፓፊ ሳገዲተው ገልመከና ከኒ ፈየደምኑ አኩመላልተን ገልመኩኒስ ቴክኖሎጂ ለያዳዳ ቲን ከኒ ደባለም ይዋንቴፍ ሰገንታ አካ አዱኛቲስ ከገይሱዳ ከነማ ደንደይስተው ሳቲ ናሜ ከቃባቹ ደንዳ አኩን ንሱኒ ዲባጃኑ ጀተኒ ቱርታ ኩኒ ሀገናማ ዲፓቲ ከንቀበ ዲፓፊ ሰኒ ከዲዮቴ ከነሲ ተፈየደምኑ አከሊ ገለጥሞ አው ገልሚ ረት ማሪን እርገገገ ይፈቴ ምቦደ ገሬገሬዳን ኩታሌን ቆደበኒ ማሪት ከገይሰን ገረቁደ ለማቲ ቀንጅረኒ ኢሳንለ ቴክኖሎጂ ዳን ዋሞት ዶሆነ ፈዲፍ ቨርቹዋሊ አዳዳ አካዱኛት ዶ ብራራታ ለንጂ ሳንቶኩ አሲቲ ለንጂ ከነሱ ደንዳ ተናፍ ለጂ ኢሳሰኔ አከሚጃውቲ ከን ጃራሚ ለማ በሻለን ቴክኖሎጂ እድስከ ሰጠርጋ ጅራ አስክሪ ኢሱኒስ ለጂ አከን ፈገኛ ራከን ነው ፈየደቹ እየ አማማሌ አሲት ከን ያደማጅሩ ኮኒ እጅዱ ገለ ሃዮማ ዋንቴፍ ፋሲሊቲ ለሌን ሰደርካ ሰነት ጅረኒስ ሰደርካ ሰን ሐመቹ ዳደንደውቲ ከኒ ጉተመኒ ፊ ጅረኒ ኩዲጋ ቀበኛ አማ ኦፈርካ ቀምኑ ገረፉ ለዱራቲ ሞ ወንቶኒ በበሊሱ ዳፍ አካ ያደበኒ ፊ አዴም ሰረጅረኒ ከን ጅረን ተውሳቲ አኩማላል ተኒሞ አካዳሚችኩን ማቃዳን አፍሪካ አከተው ፎሶንቴ ጎቻኒስ ዋቀበሱማ ኢሳቲኒስ ከን አፍሪካዋኖታ አከተውፍ መሪ አመገገፎሙ ከነረቲስ ያኒ ኩንከኤ ገልቴሌን አዳዳ እትደበለመኒ ሰደርካ ኤርገማ ቢይከኝ ዳበሰ ከናፍ ከኒቴፍ ዋቀበስ አከተውፍ ቱምሰቃማ አዳዳራ ያኒ አዳዳ ሰገንታ ከነርቲስ ከንከው ተውሳት ጋናኖ ከነቲ አካዳሚኖ ገንሳ ከሲ ይጃረሙንሳ ሐዋሰናኖ ከናማል ፈየደላት እጋ አኮሜከም ዳበኒ ተኮ እዶ ተኮት ይወዱፍ ኤርገምኒ ሳፍ ከነሙከሳ ተኮ ሐዋሳፍ ቡአቡሱ ኦሶን ቆፎሶንቴን ሐዋሰውሊንቴ ጀቹ ኤርገማ ከነሙዳ አካዳሚ ከኘቲስ በከለመት ከንቆኔላሉ ከናሞ ጅቻጅ ሩጅራ ከኒሞ ገረፉ ለድራት ፕሮጀክት ኢንዴ ገሬ ትጅቻጅ ሩጅራ ከናሞ ጅቻጅ ሮ መፈከኛፍ ምንም በርኖታ ይፈቦሩ መጋለስ ሩታ ከሰ ጅረኒፍ የሮ ሆጅ ጀልቀበን ተጃጅላ ሚሻሌ ዋጅራፊ ኩታ በርኖታቲፍ በርባችሰን
usneet mo deegaru qof soo intayn deemne daawne haa ummato wajin marihne maal deegaru dhaqa marka joosan deegare jira haa kutaa waajiro taa dadada tifis deegare jira kuli garu maali kun deegar sarat deegar sa jalqabati male wani guddaan ka yaadam nuti dallawa jarre akadaamichi keenya balinisa kana jenne yaaduudhaaf karooran qabnu dalleyni keenya hawaasa keenya kun immoo kan ta'uudhaa danda'u marii waliinii gaggeessuudhaan nuti hawaasa fayyaduu qofa osoo hin ta'in hawaasa irraa fayyadamuudhaan hojiileen akka piroojektii gara fuulduratti kan yaadaman jiranii ammamoo hojiileen hojjetamu kana akka waliigalatti garuu walitti dhufeenyi hawaasa as jiruun hoggansa as jiru wajjin walitti dhufeenyi gaarii qabna akkuma aadaa keenyaa sagantaaleen adda addaatiif gaggeeffaman eebbuma abbaa gaddaatii fi haadha siinqee manguddootaatiin kan sagantaan kun kan gaggeeffamu kanaaf qabeenyi kun qabeenyi hawaasaati akkasitti yaadneeti kan hojjechaati jiru. Ammas keessummaa amma keenya waliin jirraati deebinee bakka biraatti tola garra nu daawwadha. Kun immoo kan ilaalaa jirtan reestoraantii keenya gara nama dhibba shanii yeroo tokkotti qabachuu danda'a. Nyaanni illee duuma kanatti kan qophaa'u sanaaf asitti gaa kan tajaajilli adda addaa kennuudhaaf kan qophaa'aa jiru. Kanuma wajjin wal qabatee waa'ee mana ciisichaa kaasuudhaaf akkaadaamii keenya kana keessatti mana ciisichaa 300 jira. 50% gara mirgaatiin. 50% immoo gara bitaatiin jiru. Sadarkaa isaanii kan laallu yoo ta'e 282 sadarkaa wal fakkaataa irra jiranii 10 sadarkaa wal fakkaataa irra jiranii kanuma wajjin immoo wal qabatee qaama miidhamtoonni yoo dhufanillee kutaan isaaniif mijaa'u 4 waan qabuuf isaanis simachuudhaa dandeenya. Akkuma ilaaltan immoo akkaadaamichi keenya Finfinnee irraa dhaleenyatti waan jiruuf duuban tottoo waan jiruuf. Kanaaf sululta keessatti immoo burqaa aannanii waan jirruuf asitti keenya asitti kan tajaajilaa jiru ta'uu isaati. Nama meeqa qabachuu danda'a bakki nyaataa kun? Kun haga 500 qabachuu danda'a garuu haga 350 babal'atee sadarkaa isaa eeggatee kan itti tajaajilaa turre ta'uu isaati. Hoggansa Afrikaa gaafa gara kana dhufu? Walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi kanneen biroo jiru akkamii daran ni dabalamiti waan jiruuf fakkeenyaaf jarri aadaa isaanii fudhatanii dhufu asiis immoo aadaa Itoophiyaan qabdu ilaalaniiti deebi'u waan ta'eef walitti dhufeenyi jiru maal fakkaata? Amma asirratti maalii marii amma gaggeessu kanaa gamtaa Afrikaa 36 gaggeeffamu kanaa wajjin foorumiin humna tokkummaa Afrikaanotaa cimsuudhaa irratti. Barreeffamni marii kun akka dhalaa'u kan barbaadame tokkoffaa gama tokkoon walitti dhufeenyi biyyoota Afrikaanotaa hoggansa amma hojiirra jiru qofaan osoo hin ta'in hoggansa boru biyyoota Afrikaa qabatee deemu kana dandeettiidhaan gahumsaan cimsaa deemu keessattis golli kun shoora mataa isaa akka taphatuu fi kan eegamu. Kanaa wajjin wal qabatee akkuma beekamu. Yeroo ammaan tana jijjiirama addunyaan jirtu kana wajjin wal qabatee addunyaan bahaa fi lixa qofaa miti kan jirtu. Yaada adda addaa tuutu uumamaa jira. Kana wajjin wal qabatee as keessatti Afrikaan heegareen Afrikaa maal ta'uudhaa qaba? Akkuma kaleessatti irra deebi'amee koloniidhaan qabamuudha moo hiriyeen Afrikaadhaa kun Afrikaadhaaf yeroon kun yeroo haaromsaati moo yeroo irra deebi'ee koloniidhaan qabamu kan jiru kanarratti. Murtee qaama hundaa barbaada. Murtee qaama hundaa kanaaf haala mijeessuudhaaf immoo muummichi ministeeraa keenyaa gahee adda durummaa isaanii fudhatanii akkaadaamii kana fakkaatu iddoo hawwataa kana fakkaatutti ka'umsa dhukaa'anii jiran. Waliin taanee immoo guddifnee
galma barbaadum akka biyyaatti akka biyyoota hollaatti akka afrikaatti godhuudhaaf immoo tumsa qaama hundaa barbaada kanaaf immoo kunoo arra mariin kun jalqabee jiru ta'usa. Mee gara fuula duraattuu akkaadaamiin kun guutuu wanti isa taasisan wanti karoorfattan wanti yaadaa jirtan amma lafti as jiru lafa hektaara 50 ol waan bal'aadha maal faatu guutamuu yaadamaa jira waan sanillee osoo irra nu buustan. Amma maali giddugalli kun hunda galeessa akka ta'uuf tajaajilli gara fuula duraatti barbaachisan jiran inni tokkoffaa fi inni ijoon nuti qabanne jiru maali iddoo tajaajilli hawaasaa itti kennamu keessattuu qonna magaalaa qindaawaa ta'ee jiru asitti akkuma beektan kun iddoo burqaa aannaniiti. Kanaaf asirratti nuti vaaliyu aad goonee hawaasni fayyadamee akkaadaamichinis iddoo itti wanni gaariin tokko muuxannoon gaariin irraa ba'u akka ta'uuf tokko kan yaadamu. Inni biraa kun jalqaba amma kan tajaajilaa jiru. Kanatti aansee immoo konveeshinalee gurguddaa haga nama 2000 yeroo tokkotti qabachuudha dandeenyu kan yaadnu. Kanaan wajjin immoo walqabatee gara fuula duratti kun gola leenjii qofa osoo hin ta'in gola itti tarsiimoon imaamata fi fuulleeffannaan hawaasa keenyaa bu'uura irraa jijjiiramee galma akka Afrikaatti 2063 misoomatti fufiinsaa Afrikaa keessatti mirkaneessina kan jiraataniif kun iddoo itti ijoo hojiin itti hojjetamu erga hojiin itti hojjetame immoo muuxannoon itti argame itti babal'atu akka ta'uuf kan yaadamee hojjetamaa jiru. As keessatti immoo hoggansi amma jiru dandeettii isaa cimsatu hoggansi bor dhufu immoo itti gahoomaa itti cimaa kan deemu ta'usaati. Tole egaa yaada bareedaa nuuf kaastanii kan kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa qophii ispoortii isa dhumaa isin daawwachiisna keessummaa keenyas gamanumaan nagaatti dhaabanne yaada bareedaa nuuf kaastanii keessumaa guyyaa har'aattaa immoo egaa gamtaa Afrikaa kanneen hirmaachuu dhufan egaa as dhufanii jiru. Yaada bal'aa nuu kaastanii fi galatoomaa maqaa daawwattoota keenyaatiin waan baay'ee daawwanne dallaa kana keessatti alli isaallee bareedaa keessas baay'ee bareedaa tajaajila bal'aadha Itoophiyaa qofaaf osoo hin taane Afrikaa dhaabbata tajaajiluu danda'uudha. Galatoomaa anaa dhufoo galatoomaa yeroo biraallee nu biraan badiinaa nuuf koota. Daawwattoota keenyaa qareeyyiin keenya sa'aatii 11:00 jalqabee gara goolabaatti finneetti kan jirru. Eeyyeen egaa as sulultaarraa keessumaati egaa akkaadaamii hoggansi Afrikaa maal maal kan jedhuu fi akkasumas ammoo egaa leenjiiwwan adda addaa hoggansa Afrikaa fi akkasumas ammoo dippiloomaatota garaagaraatiif kennaa akka ture egaa akkuma amnaa ammas hin daawwachiisaa turre irraa waa hedduu akka hubattan abdii qabna keessumaa ammoo torban kana egaa hirphoo gamtaan Afrikaa. Gamtaa Afrikaa 36ffaan as Finfinneetti gaggeeffamaati kan jiru keessumattuu darbee akkaadaamii kana daawwachuufis carraa bal'aa akka qabanii fi guyyaa. Har'aayyuu ganamarraa ka'ee waltajjiin guddaan paan afrikaanizimii irratti xiyyeeffatu asuma dallaa kana keessatti gaggeeffamaa akka oolees daawwanna. Eeyyeen egaa kanarraas daawwattoonni keenya waa hedduu irraa argattanii irraa daawwattanitti bashannantaniittu jennee abdii qabna. Waa hedduu immoo akka isin daawwattan ittiin bu'aaraas akka isaan turan egaa abdii qabna. Sagantaan keenya kanarraa kanumaan goolabamaa. Eeyyee Hirphoo Shiboof ani lalisee tasfaayeen tureetii gama keenyaan xumurreerra. Nagaatti daawwattoota keenyaan jedhama.